Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota, akkam jirtan? Nagaa keessanii fayyaa naaf qabdu. Arra waan haalaan barbaachisaa ta'e takkaan qabadhee isinii dhufe. Innis akkaataa daataa dalaguu didee, daataa hojjechuu didee itti hojjechiisan kan jedhudha. Mata dureen keenya kanarraadha. Chaanaala Gadaa Faamiliidhaaf haaraa yoo taatan subscribe godhuu hin dagatinaa. Subscribe eega gootan booda mallattoo ol jettu kanarra kaawwadhaa. Hanga dhuma sagantaa keenya irratti nu hordofaan afeerraa keenya. Gara mata duree keenyaatti waliin deemnaa. Gamanumaan turtii gaarii. Akkanatti gaa kunoo, kabajamtootaa fi hordoftoota, Google Play Store irra ni seentan. Play Store irra xuyxaniiti seentan. Eega Play Store irra seentan booda bakka search tanatti, iddoo search tanatti Pipsan, Pipsan PS jettanii, Pipsan VPN jettanii barreessitan. Kunoo haala kanaan dhufa. Haala kanaan erga dhufee booda gara fuulduraatti waliin deemna haala kanaan. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota, Psiphon kajoo kana install godhattan. Kabajamtoota keenya, kun nuuf bu'ee jira. Asirratti open, gara fuulduraa dhiyaana. Allow jee isinii fida. Eegas booda hayyama kennitee fi accept goota. Okay jetteeniiti jechuu, okay itti tuyxa. Eegas booda ni banaa. Erga bane booda mallattoo kanarraa gara mallattoo magariisaatitti dabarsaa, jijjiira jechuudha. Mallattoo P kana karaa mallattoo magariisaa jijjiira. Connect haala kanaan tahaa. Kunoo inni kunoo yeroo connect ta'e, kunoo akkanatti connecting jechuu jira, please wait jechaa jira. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota, kun amma connect ta'ee jira. Mallattoo magariisa saniif booda yeroo deebitan fidataa jechuudha. Eegas booda isa irraa baatanii akka feetetti bakka TikTok haa ta'u, YouTube haa ta'u, waan barbaaddan keessa yeroo seentan qixa sirriititti fixinatii qaba. Qixa sirriitti sirii dalagaa. Egaa kabajamtoota keenya, yoo isinitti tole subscribe godha, like godha, hin irraanfatina. Hanga galatoomaa, waan nu hordoftaniif hedduu takka galatoomaa, ulfaadhaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan tura.